Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdulillah. Wajjawatu nagaa keessanii alhamdulillah rabbil alamin nagaa kan gooti dalagaa addamu misa hojjeta takka ittiin sinii wajjin hintinin jedhinsa misaan hojjetaa jira maashaallah misaan hojjetaa jira ijoollee barumsa jammaranii naani sanii ijoollee nama barumsa asii jammarameera yaani kalaas isaafiyyi misaa waan arge gizeedhaan hojjedhanna gizeedhaan misaa hojjechuudhaa ka'ee jira nagaa dhamti akkuma beekama sabskraayibii laayikii sheerii naa godhaa hanga macarrashaatti ilaalaa siin jedha maqluban hojjetaa addamu Ramadan erga bahee hadhii guyyaa 11 Ramadana erga bahee guyyaa 11 qurtii akkan taanetti intini jedhe erga Ramadaan bahee jedhe misaa hojjedhe hin beeku addammoo misaa manatti hojjechuu kan kee barbaannaa biyya mana barumsaatii dhumne bakka halkanii kaa'ame gaggeeffama hir'amne jechuudha halkanii sa'aatii 4 wayitti indinii jedhama manni barumsichaa fagoo waan ta'eedhaaf jechuudha takka bicuu si ciisee san dafee sirramnee mana qaqqajeelchee maal jedhee kan hin dhaqee takka ciisee gizeen jedhu amma immoo bakka reefu waan akka urraamna dabbaraa jiran jedha tuuka yaani jara tuyyi sardama jedheetan malee akka bicuu sintinii jedhanii hojii jammaruudha malee na dabbara bakka gizeen reef ciisee sirribarraa ka'u baay'ee nama dabbaran jedha nama meeqatu jira amma kan akka kan kootii kun ijoollee ka'ee gaggeessu ijoolluma ka'anii gaggeessuun kun baay'ee ulfaata jennaan ijoollee hirribarraa ka'anii itti uffisanii maal jedhanii gaggeessu baay'ee ulfaata akkattuu mana ijoollee gaggeessanuu ta'uu dhibeen jedha bakka gizee tokko jechuudha namatti dhagahaman siniin jedha akkas inshaallah rabbiin khayrii haa godhu naa maal jechuun barbaade intini gaazii wal gaaziidhaan hojjettan adaraa of eeggadhaa Ramadaan gaddaa keessa ijoolluma safara keenyaati yaani dhiyoodha walitti baay'ee walirraan fagaatu ergasii reefa addisiidha yoo ji'a 9 wayiiti erga biyyaa dhufteedhaan ergasii abbaa manaa duuba mana sanaa sana isii hojjettu tuyyi akkasii jedha ergasii
abbaa mana mucattiirree fi dhufti jechuudha biyya yaani ji'uma 9 wayiitti jedhanii erga dhuftee ji'a 9 yaani ani dhiyeenyuma dhaga'iyyuu jechuudha ji'a 9 abbaan mana siin hojjettu suni hin deeme sababii Ramadana keessa intiniin wanta argaram jammarame as keessa rooba taa'e sababii as keessa yaani as keessa intini jedhama hin baane እና inni achi jira gaa jechuudha intiniidha poolisiidha achi jira jechuudha እና inni gaaziin ka'eedhuma jechuudha inni manatti galaan jiru jedhan Ramadana kana keessa manatti galaan jiru gaazii ka'eedhumennaan namni gaazii intini ustuwaanaa sana namni intini jedhu hin dhibe achi warrinis hin beektu haati manaas isaas hin beektu jedhanii fidanii lama ta'anii akkuma ta'etti itti ka'anii gizee akkana lokkosanii jedhanu lamman jaraa walitti haadha manaasiitiif isii walitti fixee oole jechuudha gizeen akkana bal jedhu jechuu gizee akkana jara lokkosanii jedhanu achumaan boba'e jedhanii achumaan takkatu itti utaalanidha isiin umti kan keenya itti utaaltee dhaamsitee bakka intini gaazicha cuftee jechuudha bootaasa akkasitti kan silaan gubatanii dhumanu jechuudha lamman jaraa rabbiin hambisee jechuudha wantiin kana jedhuuf immoo maalinni ani mana kan koote waan sodaadhuuf jenna rabbiin bakka biraatti bakka nan sodaadha qabsiisuu yaani nan sodaadha jechuudha rabbiin immoo kunoo mana jiru jechuudha elektirikiidha malee gaaziidhaan waan sodaadhu nan rabbiin irraa hambisa jechuudha garuu immoo gizee akkana nama kan keenya irras ta'e eenyurrayyuu namni namummaadhuma isaatii ka'ee rakkoon irra ga'u baay'ee namatti dhagahamaa jechuudha baay'ee waan namatti dhagahamuudhaafan sinitti of eeggadhaa warri nyaata gaaziidhaan hojjettan gaaziin ilaa akka intiniiti jechuudha akka sheexaanaati jechuudha bicuusii akkana intiniidhuma isaa silindarii isaa akkana bicuusii akkanatti bu'ameetuma dhiiftee dingata intinii jennaan jechuudha inni qilleensi taa'ee intinii jedha jechuudha sila ustuwaanichi gizee ittiin hojjetamee kaa'ame irraa dhaqame hin cufamne jechuudha bakka sana kushiinaatti wal bira ta'inaan yoo hin cufamne jechuudha namni silindariidhuma sanatti bootaa banutti buunaa jechuudha achumaan intinii ta'a jechuudha shittaa akka qilleensaati miti qilleensatu intinii jedha fuudha akkanatuma saabuu gizeetii dhayxee waan hojjechuudha jettee dhayxee intinii jettu achumaan bakka gizeeti lokkoftu jechuudha achumaan bal jedhee abbaan isaa nama qabee waan jiru qabee jechuudha booda inni waan naansaas fanadda'ee nama ajjeesaa jechuudha kana jechuun of eeggadhaa isaan keessatti namni tokko fa'i waan argee fa'i hojjetaa jechuudha taakii hojjetaa maal jedha qalbiin isaatuu bakka biraa jiru hojii waan argee hojjeta yoo jirre kan mana keessa hin jirre jechuudha sa'aatiis hojii sana kanaafuu of eeggadhaa daraa rabbiin sinaa eeguun akkuma rabbiin nagaadhaan nu baasa nagaadhaan rabbiin maatii keenyatti nu haa deebisu waan akkasii of eeggadhaa siniin jedha balaan gaazii kun baay'ee hammaateef miidiyaarra kan hin baane danuutu jira jechuudha nama danuudha jechuudha kan yaani dingatuma intinii jedhee miidhamee jedhu nama danuudha jechuudha wabbaluma gaazii kanaan innaa of eeggadhaa rabbiin sina eegu siniin jedha naamsaa jajjabaadhee hojjedha mana jarri sa'aatii 12tti dhufu adagaa ibiddaa adagaa mabraatii adagaa makiinaa adagaa bishaanii rabbiin najaa siraa baasu rabbiin najaa nu haa baasu baay'ee ulfaataadhaan siniin jedha akkasitti rabbiin hambisee jedhee ammas gizee hojii hojjettan gizee mushittaa gaazii waan dhageessanii jettanii akkuma sanaa takkatu
intini dhaqaa silindiricha ilaalaa siniin jedha. Wallahi baay'een ulfaataa rabbiin sina eeguun siniin jedha inshaallah rabbiin nu haa eegu numa hunda. Kuduraan muradheen ka'e xabbasuu qofa inni hafe indaan qomuu muree intini jedha inshaallah. Jadi ewan oke kayaknya apa ya so aja net seperti amma intini hunda sayutti naqeera roozii qofa tafa akka rooziin sun bilchaataara intini qaaraa diimaa qofan irraanfadhee jedhee qaaraadhaaf garfaanadha mana keessaa dhumuusaa irraanfadheera akka alam bareedaadha yaani wanta hundayyuu wanti ni dhaban jiru qimameen hundinuu jira amma bakka خلاص خلاص يعني ولا على يعني اسمه ما نقدر عليه كل ما
warri kanaan duraas jiru nama wallaalanii jiru ijoollee reef biyyaa dhufanii nyaata waan arge jedhanii yaani amma dhufte naamni jedhanii nyaata waan arge hojjedhu jedhanii yaani akka kanatti yoo karaadhaan ilaalte jette inuma hojjettu jechuudhuma dhingata namni qalbisii yoo jiraate jechuudhuma diinaa barattu jechuudha. Jarris dhufaniiru anis bakka baasee ilaalan amma sudah sempurna kalau sini sawah dan jauh wangi hasil